السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجا فيا. أسمانو مي درسوني مجلس هوندا جرتان بكا جرتان التيد أمساتو كواسيني دامو أكي غوتان meeshaa tokko kan namni gartee qabeenyatti hin beekne hagartee hoggaas irraa bade hedduu sirrifachiisu jira. Kun olaal waa biraatii miti. Qalama kana jechuudha. Qalamni kun hangi inni sirrifachiisu. Hoggaas irraa bade keessaafuu yeroo ammaa qalamni hedduu qaalawa. Qalamni gartee isa kitaabaan katabattu sun qalamni beekee walii lama qalama kitaabaatii fi darasaa bira qalamni namni kun ni hun beeku. Darasaa bichaa beeka. Qalama kitaabaatii fi qalamni silaa normaal akkanuma wayiin kataban kun waladda. Qalamni inni kitaabaa sun amma inni kun gosti kun hin jiru gosti kun ni takkata. Ni takkata. Tokkichi qarshii meeqa? Qarshii 80 qarshii 100 darasaa bira jabaadha. Qalama kanaatiitu majlisa keessa lafa bu'ee bada. Hoggaa achi keessa waa argamee fuutanii bakka gartee sheeka biraa san kaaya. Kursi sheekaa gubbaa bakka gartee sheeni taa'u tana akkanatti abbichi ni arga waan ta'eef akkana kana kaaya jechuudha. Bootaa bakka tana godhama qabda laala waan akka wayii asitti bakka tana sheeka gubbatti amiirran keenyaa sunuuf gootan bakka tana. Bakka sanirra akkasi kaayamuu qaba. Abbaan dhaqee kasaa haa fudhatuuf. Ammas qalama keessa maqaatti katabadha. Xalayaan barreessaatii xalayaa barreessaa maqaa keessan as keessa kaayaa jechuudha. As keessa kol keessanii maqaa keessan itti barreessitan. Qalamni sun maqaa keetiin dhayitee fudhatta. Si galee maqaa kan kee hatta amaylii san keessa taate siif mul'ata jechuudha. Qalama fudhadhaa dhaqa akkasitti. Amma kuni abbicha duraa badee ganama majlisaan keessa achiin kaaya achii fudhattanii jechuudha. Kanaaf salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jabeessaa majlisni hundi waan kana qabaachuu qaba. Sheer godhaa viidiyoo kana waliif.